lama absoo video kana keessatti namni fuundura mul'achuu jiru isin lamaani isin lamaan gadduutti wal diddaa wayii odhalate burjaajii guddaa keessa gallaan jedheen rakkuma lamaa fi sagali baay'ee jijjiiramni odoon dhufin fagoo president lama teechisee akkanatti ilkeessaan jira nama baay'ee jira nama 5 taaneeti an wajjin kana waan kanaasu ayi sirriitti wal beekna naafisa hedduutti rakkoon hin ka'u isa jechuun ana jechuudha nuun jedhe lammaan so nu lammaa beekna lammaan isa beeka so eega lammaan amaneenneet lammaa irraa kanee amanne jechuudha takka argee hin beeku nama kana ammoo gaafa jalqaba fuulatti taa'ee wajjin haasa'ee argee gaafa suma hubadhe immoo. Aangoo jechuun waan akka fooqii guddaa tokkotti bahaniiti anaaf kan naa gara gamoo guddaa dheeraa al tokko utaalanii bahuudha garuu akkamitti utaalama masalaalii irra ejjetanii itti bahan tu jira gaafa aangootti baatu homaa aarii tokko malee rakkoo tokko malee gamoo dheeraa masalaaliin jalasii dhaabbateetu irra ejjettee kan itti baatu aangoo kana gamoo dheertuu kana masalaaliidhaan ejjettee qalbiidhaan baate kana yoon bu'uu qabda gaafa etuu masalaaliin sun si jalaan ka'e gaafa ati gamoo dheeraa sanarra etuu teessuu masalaaliin sun si jalaa kaate maaltu dhufe jechuudha. Argitee mirqaanni miirri kiriitikaalii yaaduu si dhoowwate miirri gaafa san ture. Amma haasaa gaafa dura aangoo qabatu haasa'e Abiyyi wanna baay'ee achi keessa jira. Olaantummaan seera jira. Annarratti tarkaanfiin fudhatamuu qaba jedhee. Nagaan dhufuu qaba jedhee. Fayyadamummaan walqixxaa dhufuu qaba jedhee. Haqi jiraachuu qaba jedhee. Wanni silaa ilmi namaa hin jaalata. Vaaliyuu gurguddaa jedhame hunduu ka'ee jira. Biraa itti dhiisi mormituu wanni jedhanii obboleewwan yaada addaa qaban malee diina miti. Amma namni ati kiyyeetu gaa'in akkanatti haasa'u. Numa sitti tolaa mitiire. Garuu maalinni wanni haasa'ame sun hunduu boodarra gaafa laallu kijiba. Ijoon dubbii maalisiin? Akkam fuuldura keessa dhaabbadhu waggaa 7 beekaa jedhee haadha tiyyannatti hime. Waan san haadha jaalata inni bira dabarre malee dubbiin sun maal jechuu akka ta'e nun galan. Dubbiin sun maal jechuudha. Namuu lataan irraan qabu qabsoon isin jettan homaa gatii hin qabu ana waaqan namuu dee. Eegoo egaa namuma itti himame. Sirni ani gaggeessuuf deemu immoo sirna mootiiti egaa waaqi si muudee maal gootaree gaafatamummaa wayiitu hin qabu. Waan ofii feete goote jechuudha. Akkaawuntabiliitii namuutu hin qabu. Wanni sun kiriitikal ture ilaaluu hin dandeenya gaafa sana. Lammaa waan amane qofaaf isin maaliif amanta yookaan qoreen giddu galeessaa yeroo tan ture maal gochaatiin ture gaafin jettu obbo Taayyee Danda'aatiif horna konverzeeshin irraa gaafatamte obbo Taayyeenis akkana jechuudhaan deebii kenna dubbiin xaxamtuudha jedha bar waan ajaa'ibaati mee ammallee turtiin waliin taayisaa. Namni waan aangoo sanunda dhimma irraa qabu hin turre. Keessattuu amma wanni lammaa biraa argaa turre jechuun namni yooman du'aa yooman wareegamaa malee achii booda bariitee aangoon dhufee achirratti namni wal dhabaa ka jedhu namni baay'een yaada akkasiin qabu nus dabalatee jechuufi. Because wal diddaan wal lolli gaafas ture baay'ee addaa ture warri kaan humna qawwee qabaa warri garanaa immoo humna uummataati wanni hamaa ture waan ta'eef yaadni akkasiin ture. Lammaffaa otoo lammaan hin fedhini wanni sun hin ta'u waan lammaan hin fedhin koreen giddu galeessaa OPDO raawwachuu danda'a ka jedhu hin jiru. Kana qofa yoo doon ta'in miseensonni koree giddu galeessaa baay'een isaanii lammaadhaan parsanaalii nama kana hin amantaayi. Harkinaadhaan parsanaalii nama kana bakki qaban jiraa boru. Warri jedhanii gaafatan baay'eedha baay'ee. Ayi dubbiin taaktikaaliidha. Gaafa filannoo faatiitti deebisuu hin dandeenya. Amma muummicha ministeeraa ta'uu barbaanna waan ta'eef hojimaata adda waa'ee keessatti immoo namni miseensa paarlaamaan tahin muummicha ministeeraa ta'uu hin danda'u waan ta'eef lammaan miseensa caffeeti Abiyyi miseensa paarlaamaati. Jarri lamaan immoo tokkuma. Kanaafuu Abiyyi durataa adda waa'ee ta'uudhaa fi durataa OPDO ta'utu irra jiraata. Sadarkaa sanitti wanni kun tolfamuu qabaa ka jedhu eeyyamuma lammaati wanni kun waan ta'e malee waan amma koreen giddu galeessaa bakka lammaan hin taane lammaarra kana wayyaa jedhamee murtii koree giddu galeessatiin waan kennamee miti garuu wanni achi dura tolfame jira wanni achi dura tolfame amboodarra odeeffannoo arganne jechuudha. Waan achi dura tolfame kan inni yoo kana sirriitti dhaggeeffadhaa dubbii sana keessa dubbiin jirti akka waan amma ta'ettiin sirriitti yaadadhan dubbii sun hayyee itti fufme. Argite gaafa dubbiin hammaataa dhufu warri TPLF fi tiraanziishiniin ismuus ta'e akka godhamu yaada dhiyeessuu jalqaban. Odeeffannoo jiruuni abbaa duulatiin ati piraayim ministeerii ta'e jedhaniini han jedhu oduun jira. Kabajamoo abbaa duulaa immoo waan kana Abiyyitti akkana jedhanii maal wayyaa jedheen inni waajjira paartii hooggana waan ta'e. Wanni kun micciiramee akka malletti immoo lammaatti hima. Abbaan duulaa Geetachoo Asaffaa wajjin ta'eeti nurratti hojjechaa jira ka jedhamu. Inni odeeffannoo argate kenna jaarsi akkana jedhamee hima. Agartee
yeroo manni naannoo Sumaaleetirraa buqqa'u manni mileenaan buqqa'uu fi kumaatamaan ajjeefamuu abbaan duulaa paarlaamaa dhaabee ture. Achii booda immoo tarsiimoo keenya barbaachisaadha deebii jedhee nabi jaarsa ajaja paartiitu waan ta'eef deebii wajjira paartii kaan tooggana. Gaafa deebi'e abbaa duulati irratti oolola hojjedhaa jedhanii waxaa gabaa inni abbaa duulaa jedhaa hojjedhaa jedhanii nu kennan wajjira paartii barreeffame. Ani harki na dideen barreessine hin dubbannes waa nama. Namni baay'een itti seenee aleelee jira. Wanni sun maaliif ta'e? Abbaan duulaa miseensa paarlaamaati. Olterneetivii inni akka hin taane imeejii daameeji godhee ofii kophaa dhiyaachuudhaaf kana godhame. Hariiroon abbaa duulatii fi lammaa hedduu tures sadarkaa sanitti boora'ee ture. Akka kanaan wanni kun godhame malee fedhii koreetiin murtee koreetiin mooral otoriitii aangoo hamilee alaa keessa lammaan gaafas qabu. Namni lammaaniiti waan kana lafa godhi nama biraatitti kenni jedhuun yoo inni hin fedhin hambiraan jiru. Ammoo akka ofiititti waan amanuuf nama kana waan kana dabarsee hojjumaan hojjannaa jedhee itti kenne malee wanni akka jedhamu sanii miti jechuudha. Abbichuun akkasitti abbaa duulaa gammadaatillee shawwadee maqaa isaatillee daaraa godhee shira akkasitti hojjetee lammaa magarsaa kadhatee obboleessa isaa kadhugaadhaan isa jaalatu agartee du'anillee waliin dhabne itti fakkaateeti lammaa keenya sossobee aangoo irratti bahee jechaadha. Hayyeegaa isinoo akkamitti keessa turtarree namicha kana hubanne akkamitti ilaalta duuba waan Abiyyi Ahmad kun ta'e gaafa lammaa magarsaadhaa gaafa bilisignaan jaaramtu dhiisee keessaa deemu ati akkamii keessatti hafte waan jechuun gaafiin gaafatamti mee dhaggeeffachaa turtiin waliin taasisaa. Irra caalaa garuu dubbii kana namni sirriitti beekee gaafa wayii akkanatti akkana ta'ee jedhee dhugaa isaa nutti himuu danda'u lammaa. Dhugaadha. Kan dubbatee waan hundumaa qulqulleessuu danda'u isadha. Wanti nuyi dhimma kanarraa dhimmamnuu fi aangoon achumatti butamtee jechuudha. Kana yeroos butamte waan deebiteen qabdu wanti Oromoo irratti hojjetames achumarraa wanta karaa isaa gadhiisee deemee waan natti fakkaatuuf kan inni kana kaase. Kanarraa yaada addaatu jira gaafa ta'e gaalammaan gaafa carraa argatee himuu hin danda'a. Gara hundeeffama bilisiginnaattiin si dabarsa taa'e. Mee waa'ee hundeeffama bilisiginnaa adubbannu ati gaafa bilisiginnaan hundeeffamuu achi turte jechuun OPDOtu ture OPDO irraa ariitiidhaan gara ODP'tti jijjiirame amma immoo oodhumti sun iyyuu haftee gara bilisiginnaa waan jedhamutti hatattamaan akka darbu taasifame paartileen arfan warri turan sun baqanii eenyummaa isaanii balleessanii walitti dabalamanii hatattamaanii bara 2019tti bilisiginnaa wanti jedhamu akka uumamu taasifame. OPDO'n tureeraa ODP'tti ceeraa lachuu maqaa Oromoo dhaata. Bilisiginaanii maqaadhuma sabaayyuu hin barbaaduu jedheera. Ati immoo qabsoodhuma ijaaramaatti iyyuu kan makamte maqaa uummata kanaati. Gaafa maqaan uummataa jechuun hawwiin waloo jiru sun siif ifaadha jechuun ati siyaasa kana keessatti nama bubbule waan ta'eef namni kanarratti si ga'oomsuu hin danda'u. Garuu hawwii uummataa sana hin beekta. Gaaffiin Oromoo lakkaa'amee kamtu akka deebi'eef kamtu akka hin deebine hin beektaa jechuudha. Yeroo sanatti gaaffiin Oromoo gurguddaan lafa taa'eetu jiru maqaan sabaa kan heera irratti illee bakka qabatee jiru. Naannoon illee heeraan ijaaramee ituu jiru. Paartiin kun maqaa sabootaa hin barbaadu jedhee yeroo ofirraa kaasee bilisiginnaa maqaa jedhuun dhaabbatu. Dookumentiin bilisiginaadha yoon dogoggore na sirreessita. Afaan Amaaraa fi afaan Ingiliziitiin Prosperity Paartiin bilisiginnaa jedha. Kan afaan Oromoo Oromiyaa taasifama malee dookumentii isa giddu galeessaarra waan jiru hin seene yoon dogoggore na sirreessita. Kan afaan Oromoo sun Oromiyaa taasifamaa jechuudha kaadiroota amansiisuudhaaf akka hubannaa kootiitti. Siinii gaafa maqaan Oromoo kun keessaa hafu gaaffii gurguddaan lafa taa'eetu jiru ajandaa gurguddaan ituu lafa taa'ee jiru haalli Oromiyaa ituu tasgabbii hin argatin gara kanatti darbuun siinsiin sodaachisne yeroo sana akkamitti ilaaltee turte taa'ee. Amma laale ani yaada duratti siin jedhe hin raawwatamaa jedhee nama. Yaanni dura sii kaase hin raawwatamaa jedhee nama. Yaanni suni yoo Itoophiyaadhaaf raawwatame Oromoo karaa hanqatu hin qabu jedhee nama. Karaa isaatu jijjiirama malee hinuma ta'aa kan jiru. Akkas. Maqaa Oromoo waan jetteef Oromoo waan jechuu dhiisteef miti.
wanni Oromoon barbaadu maali? Akka kiyyatti Oromoon bilisummaa hin barbaada, bilisummaan jira jedhamee jira. Bilisummaa akka dhuunfatittis, akka gurmuutittis. Oromoon haqa hin barbaada, haqi jira jedhamee jira. Haqi Itoophiyaa keessatti yoo dhufe akkamitti Oromoo hanqata? Anaaf amma loojikali yoo ilaalu jechuudha. Itoophiyaa keessatti walqixxummaan hin dhufaa jedhamee jira. Oromiyaa keessatti badhaadhinni hin dhufaa. Misoomni hunda galeessi hunda qixxee fayyadamaa taasisuu hin dhufaa jedhamee jira. So kun hundumtuu gaafa dhufe Oromoon akka dhaabbata isaatiitti safaree fudhata. Ka jedhu nama jechuudha ani. Ammoo uummanni guddaan amma naga'u kuni biyya kana keessatti warri kanarra xiqqaatu itti seenee achi keessaa wanni kun nuu ta'a jedhee uummanni amma naga'u sodaachuu hin qabu Itoophiyaa keessatti ka jedhu jechuudha. Booda immoo wanni bade hunduma jalaa bade malee Oromoo jalaa kophaan banne baay'ee. Raawwatamuu dhabuun isaa wanni sun namni inni miidhee Oromoo kophaa miidhe. Naannoo Amaaraatti irratti waan amma jiru arguu jirtanii gidiraa Oromiyaa keessa jiru wajjin garaagarummaan qabu. Naannoo Sidaamaa ka dhiyoo dhalate hanni akkuma Oromiyaa keessa jirutti achittis rakkisuu jira. Jallinni haqaa akkuma Oromiyaa keessa jirutti achittis wanni garaagarummaa qabnu achi lolli hin jiru Oromiyaa keessa lola jira. Sabaaf sablammii qarqaraatitti wanni jenne sun bilisummaan jiraachuu dhabuun haqi silaa waadaa galameef akka waadaa galametti mirkanaa'uu dhabuun nagaan biyya kana keessatti dhabamuun fakkeenyaaf nagaan dhabamuun amma Oromiyaaf Amaaraa kan nagaan qabneedha amma Tigraayis garasitti dhiyoo. Haa ta'u garuu nagaan dhabamuun kun ijoollee kibbaas nyaachaa jira. Qabeenya biyya kanaa waraana nyaachaa jira. Kibbatti barsiisaadhaaf fi damoozii kaffalamu dhabamaa jira. Argite wanni jenne sun dhabamuun isaa hani inni miidhe Oromoo kophaa miti. Odoo immoo akka jenne sanitti raawwatamee jiraate Oromoo wanni inni kophaatti miidhamu. Wanni inni kophaatti waan san keessa haqa keessaa waan dhabuun qabu, nagaa keessaa waan dhabuun qabu, bilisummaa keessaa waan dhabuun qabu, walqixxummaa keessaa waan dhabuun qabu, obbolummaattis hin miidhamu jechuudha Oromoo. So yaada san akkasitti yaanneti. So loojikalii dubbiin kan bakki bade maal? Anammas bilisiginnaa ijaaramuu isaa otoo hin ta'in sababni inni ijaarameef waan nutti himame san hin turre. Wanni nutti himame sun ittiin qalbii nu hawwachuu fi kaayoon qabatamaatti immoo godhamee fi aangoo guuree nama tokko harkatti galchee namichi biyyattii ooruu mataa ofii godhatee bakka barbaade kooriidarii dhaabaa, bakka barbaade qofforee facaasaa, bakka barbaade bishaan obaasaa, bakka barbaade immoo aduutti baasaa. Sadarkaa sanitti ofii isaati nam tokkichi akka ittiin taphatu kaayoon ture isa jechuudha. Inni immoo nuun galu waan barreeffame san amanne kanan argine. Wanni itti arguu dhabne immoo tokko akkasiin jedhe waan inni gaafa jalqaba aangoo qabatu dubbate san kiriitikaalii ilaale. Lammaffaa kitaaba inni barreesse tokko kitaaba Erkaabinnaa Manbar jedhama. Namni kun eenyunni ka jedhu jennee amanne. Eenyunni namni kuni yaanni isaa maalinni an jedhu duuba deemnee barruu isaatirraa maalirraa duubatti ilaaluun nurra ture. Kitaabni sun maal jedha? Nama waan inni jaalatu itti odeessiti bakka ofii feetu geessi gatii. Achii booda immoo yaa qotiyyoo ati marga malee allayyaan argannee jedhi itti qoosii. Kitaaba sanirra. Waan kana odoo silaa laallee waan namni kun barreesse hin amannu ture. Hin dubbifne kitaaba kana. Hin argines. Bal'inaan gabaarrattis hin argamu. Boodan argee dubbisee odoon dur argee jiraadhee wanni kun nan bitu. Because wanni inni haasa'uu fi wanni inni godhuu deemu akka wal faallaa ta'ee isumatti himate. So bakki rakkoo ta'e kana. Hayyee egaa Lammaa Magarsaadhaa sadaasa 2019 bilisiginnaa rijetti godhee dhiisee ba'ee milkeessaan waa illi kee bitootessa 2020 itti dhiisee achii ba'ee ati garuu hinuma itti fufte. Waan kana maaliifan sii kaasaa dura yeroo seennu karaatti lammaallee argannu dhabnee ciccineetu ji'a 5 fudhatee lammaa arginee jedhe. Lammaa argineennaani walii galtee godhanneen OPDO taanee jedhe. Sila yeroo kaaftee immoo dubbattu jetteedha malee walgahii irratti nuun dhiyaanne kan jedhus kaaftee turte. Mormiin lammaa VOA irraa dhageenye malee walgahii irratti nuun dhiyaanne kan jedhamu kaaftee turte. Dura yoo namni tokko akkas jedhee si gaafate maal deebifta kan jedhuun si gaafadha. Dura yeroo seentanii
lammaa argannu malee jettanii cichitanii dhamaatanii lammaa argattanii wajjin dubbattanii walii galtanii seentanii namichi kuni waa'ee Oromootiif morma kenna jette silaa namichi Oromoodhaaf morma kenna jedhe kun gaafa didee bahu ati maaliif itti fuftee dhimmumaa biltsiginnaa gadhaabuu malee dhimma Oromoon qabdu yoo namni siin jedhe maa itti ta'a. Amma wanni ture gaafa dura ala ture nuyi keessan turre opiidiyoon turre nuyi namoota caasaa ala turre. So caasaa ala gaafa jirtu akkanumatti hin seenu. Abbaa ta'e keessattuu immoo abbaa waan kanarratti yaada sirriin irraa argadha jettu barbaaddee argattee achirraa yoo amante seenu. Sana booda nuyi amma qaama waan kanaa taanee jira. Aniyyuu miseensa koree gidduuti milkeessa nu akkasii keessa jirra jechuudha. So amma akkaataan nu itti qabsoo godhuun nurra jiru wanni hojimaanni paartiitis jedhu waltajjii keessooti irratti. Waltajjii keessoo kanarratti gaafan qabsoon godhin hin qabu. Nama baay'ee beeka. Waan sirrii miti jedhee yaadu kun sirrii miti jedhee namichuma mataa isaa gamaggameera baay'ee. Odoo ODP'n hin diigamin. Akkaataan itti deemaa jirtu kuni nama harka dha'u nama harka rukutu qofa of jala qabdee wanni kun fagoo sin oofu. Nama dubbii si harkatti qabuu danda'u nama waan kana bulchinee alaallu jedhu si wayyaa. Warri kuni hoofee allayyaa irraan si ga'ee achi booda si dhiituu hin danda'a. Ajabcaabii kana ofiin hin marsinii jedheeni waltajjii koree giddu galeessatti irratti gamaggamee beeka. Isayyuu. So anaaf qabsoon kana paartii erga seente. Waan amma addisuu faadhaan wal qabatu rakkina innee wanni aan alaqaa keenya ture inni gaafatu waajjira paartii hoogganaa ani immoo koominikeeshinii dhagajjallaasaa tan jira. Lakkaa'eetan wanni inni balleesse himee kun hin ta'uu dhimma daaluu bakka kun isaa achirraa ka'uu jedheeni yaada kaasee achii booda gamgamu kanaan ka'e addisuun gaafas achirraa yaa fiqaaduu tasammaa dhufu. So anamma qabsoon kanaa jedhee yaada. Wanni ta'e maali? Wanni baay'een wanni nuyi boodarra argine jechuudha. Argitee gaafa amma biyyi Oromiyaa irraa ba'ee gara federaalaa ol dhufe oo'i qabsoo gaafas Oromiyaa irra ture qabbanaa'ee gara federaalaatti immoo dubbiin oo'e. Lammaa wajjin immoo hariiroon qabnu kutameera. Nu amma daba isaa quban qabu. Oromiyaa irratti bulchiinsi akka dadhabu godha. Boodarra gaafa laallu jechuudha. Oromiyaa irratti namoota gaafa qabsoo sun yuunivarsiitii irraa fuudhamee caasaa keessa naqame hundumtuu namni yuunivarsiitii gatii hin qabdu jedhamee bariituu jijjiiramaa achi keessaa buqqaafamee caasaan duraanii deebi'ee ijaaramaa ture. Kana booda argina. Nu gaafas hin argine jechuudha. Bullee ganaa booda bara. So wanni nu galle maalinni namichi kun dhugumaa'u lammaa afaarra jabaadha inni yaan. Imeejiin akkasitti nu dhufe. Wanna dootii wal qabsiifnee gaafa laallu Oromiyaan dadhabee jira. Sila lammaan jabaa ta'e Oromiyaan itti fufaa lammaan bakka jenna. Boodarra garuu maalinni caasaan akka jalaa dadhabu ta'ee jedhamee jalatti sabooteejiin hojjetamee lammaan sana fiidha hojii hin danda'u ka jedhu dhufe. Keessa haasa'ama. Lammaadhaan immoo wal arginee maali jechuun dandeenya. Karaan biloogdi. Waltajjii irratti immoo dhufee kun kana jedhee immoo namni dubbatu immoo hin jiru. Rakkinni turee jira. So lammaan immoo gartokkee harka baasee siin jedhe duratti. Koree adda waa irratti. Harki mul'ate. Lakki ani hin baafne hin jedhe. Hoosoo bata'ee jira. Namni kun hookan hin baasu hookan hin dhiisu maal jenne jechuudha akkas. So achii booda dubbiin inaafaa jedhamu sitti duratti. Gaafa amma bakka odoon gadhiisuu baadheefaa gara jedhutti lammaan dhufee jira inaafee jira hin jedhus keessa deemame. Oduun nuttis fakkaata kunni sun. Oo'a gara federaalaa kana mul'atu irraa ka'ee fi dadhabina gara Oromiyaa jiru irraa ka'ee wanni baay'een duuba laallee jira. Moo duuba laallu
waan hin beekamu guyyaa 100 keessatti miidiyaatti hin bahin faa jedheeni jira lammaara. San dhugaa isaa lammaan nutti himaa boodarra gaafa namaan filatamuu isaa xaqilaa ministeera erganii ta'e booda guyyaa 100 akka gara miidiyaan baane wanni kuni waan adda addaa itti meet kallattii saniin dawoo galchee san bira immoo darbee na qarqaartaa kootte dhee akka inni hojii qe'ee isaa hin gamaggaman guyyaadhaan of biratti waame waan akkasiis gochaa akka ture oduu dhagee akka hojiin qe'eetti jalaa dadhabu oolchee bulchee buqqisuuf bakka sanii. Toora kanatti yaa rakkinni eenyu bira jira dhugaa moo dhugaa miti kan lammaa addaan nu baasa naanna'ee yaada laallee jirra yaadni sirriidha innee fudhanne achi booda immoo oduun informalii deemu karaa kana dhufee jira inaaffaan adda addaa jennee amanne ifatti immoo wanni bahee waltajjii irratti kun kanaa miti lakkii kana namni jedhee immoo as bahee dubbatee hin jiru so wanni qabanne kana kabiraa wanni qabamu hin jiru jennee achumatti ani hafee bakka sanitti gaafan dubbii amma laalu yaa duratti sitti meera nama kana odoon baakgiraawundii isaa ilaalcha isaa sirriitti hin beekiin fi waan amma gaafa duraa dubbii muudamaa san keessatti kiriitikalii odoon dubbii san ilaaliin yaada nama hin beekne amanuun kiyyaa I think wrong ammoo fe'ee namni yaada fedhe yaada bareedaa fedhe yoo dubbates yoo barreesses yoo namni kun intigiriitiidhaan yaada kana bira hin jirre yaadni suni gatii hin qabu. Kanaafuu bakka sanitti yaa burjaajjiin gaafas ture waltajjii irratti lakki kun kana jedhamuu dhabuun duubaan wannoo ta'uun wal arginee akka gaafa duraa mari'achaa ture sanitti walii wajjin mari'achuu dhabuun wanni suni rakkina ture. Kana keessatti nani hafee jarri deeme jechuudha. Amma qabsoo keessottan beeka. Keessotti waan natti fakkaate godhaan jiraa namuun nan dhoowwu. So bakka paartiin kuniin hojjechiisa jedhee namanee achii booda immoo karaa kanaan boodarra deebinee bakka amma jiru kana dhufne jechuudha. Wanni jedhame, wanni barreeffame, wanni dubbatame hundumtuu gaafas namaan gowwoomsuuf malee dhugaadhaan waan san lafatti buusuuf akka hin ta'in amma nu gala jechuudha.